Wallaahi laazim akka waan nama fiigicha yookiin fiigicha ispoortii yeroo dheeraa hojjetaa ture tokkotti laafee jiraayyu. Way ajaa'iba! Way gaggabde garuu. Dhugaa dubbachuuf nama biraa galche, ani viidiyoo cufadhee tura. Nama biraa galchiite hawaasirra tura, yoo naa eeyyamte ta'e, yoo naa eeyyamin hin bu'a. Qoyaan kan ijoon nama wayitiin wal si fakkaadhe moo maaliif onneen kee si dhaatu jira laafatte naan galle? Maal makii, aga gara TikTokii dhufe waggaa 3 guutuu kooti, yaa erga dhufe inuma si hordofaa, si beekaa sirriitti, akkami si wallaala. Bishaan ni jira, bishaan ni jira bikka amma jirtu ati. Bishaan xiqqoo narraa achi siqeera jira garuu. Deem fidadhu dhugi. Sirraa galee. Xiqqoo naa qabbanaa'ee naa cabe amma. Maasha Allah. Allah يطول عمرك يا ربي. انت فين، انت فين يا حبيبي؟ Erga gaafa Hundi qabattaa jirta miti? Irraa cabee hin jenne. Ishi. Mute irra jirta, sagaleen kee hin dhaga'amu. Guys, tap tap naa godhaa malee maal taatan? Copy linkiif tap tap maaliif hin goone garuu? Sagaleen si qabamte? Qaalicha mucaa kana ofirraa gabbuusu, guys, waa hedduun ugguramaa jira. Sagaleen si qaban amma immoo? Amma dhaga'amaa? Amma hin dhaga'ama. Hayyaa, amma nu walliti. Amma nu walli si dhaggeeffannaa. Innaa yeroo raachii waliin waan baay'ee haasoftanii fi taatan sana hinaafee viidiyoo isin lachuu irratti hojjetaa ture. Viidiyoota sanin kaaseera, garuu amma yeroo tokko raachuun Shaashmannee dhufee jennaan, yaa qaamuwaan bira dhaqeeti jechuun naannaa magaala keenya jechuu. Hojii turree waan baay'ee gaafachuuf carraa bal'aan arganne, innis busy ta'ee nu biraa deemee hamma sadarkaa ibsaatti, yaa'u bakka haga sadarkaa yaalii waggaa dheeraa booda bakka tasfaa kutee abdii muradheen osoo taa'aa jiru, dheengadda akka tasaa na galchite. Mucaa dheengadda muuziqaan si jeeqee naan na buuste san hin yaadatta? Hardhumallee na galchimee jedhee muuziqaan si jeeqee jennaan na buuste. Erga gaafsaniiti illee live irra si soqaan ture. Live irra hin galle ati jidduu kana. Okay. Waggaa 3 guutuu na soqaa jirta jechuun mana kiyya seenuuf. Ee, mana kee seenuuf har'a waggaa 3 keessa carraa akka tasaa waan nan argadheefan rifadhee haasa'uu hin dandeenye. Amma xiqqoo naa cabeera garuu. Okay, ara rakkoon hin jiru, abshiiri. Ani mana kana carraan nama carraan seena namni mana kana si galee. Namni hundinuu waan ergatu useetin akka carraatti nama tokko usee galcha malee nama filee hin galchu. Kanuma carraan irra bu'eetu seena malee nama filee hin galchu si galee. Akkasii amma nu wallisi ayee erga sitti cabeefu. Mee bakka yaaluure. Rakkoon hin jiru. Yaa'u sirbatti sirba badaas sirboota baay'ee illee caqa'ee dhaggeeffadhu, bakkee jaaladhu takka irratti xiqqoo hamma danda'u sin yaala. Comment illee barbaadanaa jedhani. Sololiyaan dhaalte buuphaa, sololiyaan dhaalte buuphaa. Manaan qabduu fura keessa, manaan qabduu fura keessa. Suutaa jedhii jaanna laalee. Hin dandeenye bakka nama biraa galche. Eessa lixxee miliixee? Eessa lixxee? Hin quftee. Nama biraa galche. Hangan hin jiru si dhukkubaasa jechuun si dhukkubaa jira qufaa si qabe moo? Naay. Imimmaan na qabu deemaa baraan yoo dhiirti kushurum kushurumrum jettu imimmaan na qaba si galee. Naay guddaa haga amma sadarkaa saniillee miti garuu ani ofii kootti anuu ofitti waan koof wallaale waan ta'eef wallaale anuu. Rakkootu jira moo maal inni natti himi? Lakki homaa rakkoon hin jiru. Hin dandeenye haasa'uu hin dandeenye sirraa gadaa bu'u nama biraa galche. Way good. Hayyee rakkoon hin jiru. Waggaa 3 guutuu yaa warra seente jeeti. Bakka taa'imee xiqqoo akkanumatti erga har'a seenteefu. Guyyaa tokko waa'ee TikTok illee hin beeku akkuma ati live galteen sitti ergataa ture an game taphachuuf ta'a namni nama hin qabne game taphachuu hin dandeettanii jedhaatu ofirraa ati guest kee ofirraa deebisaa turte akka malee guyyaa sana akka ajaa'ibaatti yaadadha. Okay, hayyee. Bakka wallee namni sagalee qabdan. Auzubillah min shayxaanir rajiim. Okay, namni sagalee qabdan. Namni wallisuu dandeessan. Hi Oro, welcome. Lakkoofsa 1 tuqaa. Viidiyoo yoon banne garuu gatiin isin buusaa yaa dhiifama naa godhaa. Waan ofii. Qoy. Neetwoorkii hin qabani. Viidiyoo banadhu hayyee. Indee. Ara ara assalamu alaikum. Bismi. Maal ariifachiisa? Ara qullaa waan jiru. Ay. Wayyo wayyo wayyo. Ara biyyi teenya garam deemaa jirti? Hin mul'attu. Mul'adhu yaa buutu kana keessan jira. Goojjoon jira goojjoo. Waan qullaa jiru seerri fadhe gaas akkana jiru. Dhaabu dura ni sirreeffadha. Eh? Hayyee sirreeffadhu si eeguu jira. Haa wanti hin dalagu. Maaki hin dalagu aboo wanti sayyoo. Waa silkii irraa ta'e waa waan biraa irraa ta'e. Yaa salaam. Ee bada Ifaan silaa silkii ifu jira. isaa ji. Ifaan ni jira silaa. Wallaahi ifaan akka ajaa'ibaa jira silkii irraa malee. Hmm? Mee qoy distii tanaaf akkanatti daansaa distii tanaaf dura keessa. Hin mul'atu amma. Hayyee mee mul'attuuti haa ta'u mee. Hin mul'attu akkamiree? Ajaa'iba gaa wallahi. Mee itti fufi wallee itti fufi hayyee dhiisi viidiyoo. Sirbii dhiisi viidiyoodha. Walleen itti qaba ittiin qaba qoy ammoo amma ni mul'ata akka ajaa'ibaatti. Itti fufi hayyee itti fufi. Mul'attu garuu itti fufi. Salaam. Silkiin hoggaa sharrii kaate haa. Haa hin wallistu. Didde gaa silkiin haasise. Bakka nageetti. Si buusuu deema ishee. Awoo silkiin diddee. Hayyee. Nama biraa guys. Viidiyoo banadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hin mul'adhaami? Akka ajaa'ibaa. Nagaadha jirtaa? Nagaa. Baga nagaa taate. Naayee itti fufi. Hayyee Abdii Zaakirin jedhama. Godina Jimmaa. Hayyee baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eegdanii. Sirbaa. Sirba. Saatoo beellamni yoomii yaadama maaloo naayimii beellamni yoomii yookaarraa ba'uu si dhowwee yaa qallayyoo koo dallaarraa na darbi loohi. Hiddaa roobee hidda roobee yaa kololee koo hiddaa roobee hiddi maalii diddee gaama gama laaltaa yaa qallayyoo koo jibbaa fuutee giddumaanii. Wallaggaa daarii dhidheessaa yaadama maaloo odumnee keessaa humni yoomii yaaduwaa gaarii ajjeeftuu yaa qallayyoo koo jibbaa fuutee giddumaanii. Geerarsaa caaluu tokko natti dabala. Tokko hordee gadhaabaatti kaan buqqisee darbata kaanis manaa mammaakaatti kaanis dhugaaf marrata. Osoo kan qote jiru kanaa muufaamtuu qaraatti gariin qoosaa dhabee abjootee abjuu dharaatti kara deemnu wallaalle. Kara deemnu wallaalleetti egaa eenyuun nuuf himaatti wallaalle dubbii baraatti wallaalle dubbii bara. Ajjeesaa gaafa makootti ajjeesaa gaafa makoo kan mirgaaf faacha baatuutti isa burree ajjeese isa burree ajjeese foon allaattii daalaatuutti isa geeraraa galuu isa waliif waa maluutti ture lammiin koo durii ture lammiin koo duriitti har'a maltuu baay'atteetti yaa rabbi rakkoo furiitti yaa rabbi rakkoo furii kan ijaareef hin diigu alaa dhufaatu diigaatti ijaaruun nutti ulfaate diiguun nutti salphateetti kanaaf keessi koo dhiigaa keessa kiyyattan dhiigaa na waraana nuun dhiiguutti haalli natti jabaatu solii gadi sin fiiguutti du'ee tan bada malee du'ee tan bada maleetti jaarsaa iyyuun diiguutti jaarsaa iyyuun diigu. Hayyee sagalee hin qabde dhugaa dubbachuudhaaf. Jabaadhu tole hundi keessanuu follow tolcha. Hundi keessanuu follow tolcha guys. Jabaadhu tole. Yaada ta'i ta'i. Ni danda'a, nashiidaallee hedduu qara'uu nan danda'a, maaki nashiidaa raayyaa Usmaa'il waan barbaade qara'uu sirriitti nan danda'a. Wal keessan duraan ta'u nashiidaa amma nashiidaa wanti jechuutti hin jiru, walleen dorgomsiisaa jira. Illaa guyyuma biraatiin siin jedhee ani. Tole, guyyaa biraa jetta, ishii galatoom. Bool. Akkam? Nagaa. Nagaami? Baay'ee. Jirra jirra. Ni dukkanaa ifaan Itoophiyaa kun. Yaa, hin dukkanaa'e. Rakkoon hin jiru. Fayyisaan jedhama. Na beekta. Sin beekee. Hayyee, ati ni walaleesstaa miti? Eh. Yaa, walaloo qabda. Itti deemu moo taraa eeggadhu? Rakkoon hin jiru, hayyee itti fufi. Hayyee maakii. Fakkaattuu urjii intala Oromootaa, sanyii warra gootaa, qortuu artistootaa, artistiin rasaasa, isaantu seenaa dhokate ifatti nuu baasa. Dhugaadha, gaafa artistii qortu hundaa ifatti baasta, ishii boontuuf ishii loltu. Kanaafan hubadhee si laala, sabboonummaa keetiif eenyu sitti aaraa. Akkanatti baay'ee natti tolte, ijoollee heddu qorattee ishii qaama bakka fagootti buutee dhokatte. Badhaasaa Warqinaa, baga nagaadhaan naa dhufte, diinni kee karaa irratti kufte. Gammee Gammachiisaa, seenaa Oromummaa nan dubbadha, akkamii nan dhiisa. Nuti ijoollee warra saniiti jetti qaqalloon ilmaan Harargee, warri honnee laphee isaanii keessatti marge. Goomboon duratti maa hurgufama garuu, situ jaalala qabsiisee, mucaan boo'aa jira karaa gubbaa ciisee. Muudii itti qabatta moo, mucaan bishaan deemee dhugee achumaan bakka taa'etti mugee. Adaraa, mucaan bakka hin taanetti du'a yookaan namaan walitti bu'a. Gaaf tokko keessa bareedduu akka abaaboo birraa, silkii kaafadhu gurra irraa. Ani dhugaadha, waan dhufee si dhungadhaa, fuula kee tan laalee dubbadha. Shaashii bareedduu hidhattee odoo abbaa jaalatte natti himatte. Maakii intala warra Harargee, jaalalli dhugaadhaan laphee kee keessatti na marge jedha dargaggeessi hunduu, fuula kee keessa si laalee hin oofkalu namni sittaare. Anis akkuma kee maafan imaanaa nyaadha, Finfinnee walakkaan jiraadha. Argaa fuula keetii sirriitti hawwee, akkuma amma yoo kitaaba barreessaa jiru jawween aslii mucaa hilkaan kaarruu san biratti gizee baay'ee yoo si laallu saniifani Mubaarik faanis si bira dhaabbatu, gaafii jaalalaa hoo dhufanii si gaafatu. Maakii, in uffatin azanii, abbaan manaa kee nama akkamiiti garuu, ka fuulli kee akkanatti nama mararu? Eeyyen, kokkolfuu kana odoo dhiiste nama baay'ee jaalala qabsiiste. Bareedduu akka abaaboo birraa, akkuma waan itti nu uumetti jirra. Kanarraa kan hafe tokkummaa Rabbiin nuuf haa jabeessu, ogummaa seenaa Oromummaan qabadhee kuusa qabeen Baale si buusa. Intala tokkummaan laphee keessatti marge jette ijoolleen warra Harargee, wal kabajna nuyi abbaaf ilmaan jette ijoolleen warra Jimmaa, eessanan dhufee si argaa siin jedhe duratti bareedichi Wallaggaa. Kan kanarraa hafe siif haa ta'u, halkan gaarii, Rabbiin sirraa yaa fageessu aarii siin jedhaa, galatoomi. Miyyoo, wanti ati barbaaddu jiraatte immoo. Thank you so much. Hedduu galatoomi. Ayyee, badhaasa. Nagaa nagaa, fayyaadhaami. Nagaadhami? Nagaa nagaa. Jirra fayyee. Nagaami akkam leenca? Jirta abbee? Jira jira. Ayyee maakii carraa naa kennuu keetiif galatoomi. Badhaasaan jedhama Adaamarraayi. Fayyee wajjinuu warra Adaamaati nu jechuudha. Welcome. Ayyee. Ayyee walaloo tokkoon qaba. Ani akka fayyee kanatti ittiin qophoofne kama barreesse irraa isin dubbisa jechuudha. Yaadaan gootota Oromoo keessaa nama tokko fudhanneeti wajjin ilaalla. Eenyudha beektuu laata jedha mata dureen isaa. Guyyaa lammiin rakkate kan lammii faana boo'u jiruu isaa dagatee guyyaa lammiin rakkate kan uummata isaaf hirmaate jiruu isaa dagatee kan saba isaaf jiraate kan diinaaf gad hin jenne kan xiiqeffatee oo'u guyyaa lammiin rakkate kan lammii faana boo'u gurbaa lammiin jaalatu kan dhugaa hin micciirre ilma sabaaf dhalate kan doolaarri hin jijjiirre kan fakkeessuu hin beekne iccitii sabaa eegu kan oduuf bakka hin qabne madaa lammii isaa beeku mataa ol nu qabachiisee kan diina keenya aarsu kan gandummaatti hin amanne dhiira tokkummaa faarsu jecha tokkittiidhani kan diinota harcaase dubbii dabde qajeelchee kan tokkummaa facaase osoo karaa deemuu aduun itti dhiite oksijiinii sabaa goota barri miite jibicha qonnaaf tolu kan albee cubbuun qalame isa barbaachi dhabee haqni isaa kan qaalame ijoollummaa jalqabee hidhaatti gidirfame miiliyoona 60 irraa kophaatti liqimfame ilma seenaa qoratee dhalootaaf ol baase kan sodaaf bakka hin qabne dhiira maasaraa raase kan caba lammii isaa walitti suphee deebisu ilma du'aaf hin malle kan xiqqaaf guddaan leellisu goota galuuf imalu kan duuti karaatti qabdi erga innuu deeme kan biyyuu nagaa dhabdi xiqqaaf guddaanis isuma iyyaafata eenyudha goonni kuni eenyudha beektuu laata eenyudha goonni kuni eenyudha beektuu laata. Ayyee deebiisaa isinumaafan dhiisaa. Yoo carraa naa kennite walaloo tokko nan qaba ammas. Rakkoon hin jiru itti fufi galatoomi. Guys follow godhaa jajjabeessaa ture itti fufi ayyee. Akkas jedhe Haaceen jedha. Saba koo Oromoo mee naaf kennaa carraa waa'ee garaa kootii isiniif hima arra. Qaaman dhufuu hin danda'u. Qaaman dhufuu hin danda'u fagoodha bakkisaa. Sin arguu hin danda'u waatu na rakkisa. Warra kaabaf kibbaa magaalaaf baadiyyaa akkam nagaa jirtaa harmee Oromiyaa. Sin arguu hin dandeenye diinan na sakaale akkam nagaa jirtuu warri Arsiif Baalee. Sin arguu hin dandeenye guyyumarraan jooraa Wallaggaaf Kamisee Iluu Abbaa Booraa. Warra diina cabsu akkam jirtu yaa abboo sin obsuu hin dandeenye Harargee fi Amboo. Mee maalirra jirtu ijoollee Finfinneef ijoollee Shaggarii firaa fi diina kee baafadhu gargarii. Qa'ee ardaa jilaa qa'ee warra hayyuu. Nageenyi badhaadhaa ijoolleen Boonsatiif ijoolleen Karrayyuu. Warra keenya gamaa kan aabbaaf kan aayyaa. Akkam jirtu Matakkal akkam jirtu Raayyaa. Warra roorroo sarmine kan mudhiin qaqalloo daangaa kabachiisuu sintuu beeka Walloo. Dubbadheen baafadha kan garaa na nyaatu saba koo Oromoo maaliif akkas taatu. Imimmaashiin qoorre ni boossi haati hiyyeessaa siyaasa wal qoqqooddanii wal nyaattu akka bineensaa. Uummatarraa dhaabaa sagalee rasaasaa sabaan hin taphatinaa qumaara siyaasaa. Arba lamaan wal lolu kan miidhamu marga dhugaa saba kanaa Rabbii qofatu arga. Alagaaf karaa saaqaa walitti taatu gufuu ofii wal ajjeesudhaan bilisummaan hin dhufu. Ofumaan wal waraanaa ofumaan wal unkuraa beekaa keenya xinneessaa julmaadhaan wal gurguraa. Alagaa jala deemtanii dhiisaa dibbee dhaanuu sitti fakkaata malee anarra sitti hin aanu. Carraan biyya kanaa harka keessan jira waliif hirkoo ta'aa dhaabbadhaa wal biraa. Filannoo baay'ee jira kan saba kanaaf tolu maaltu fide wal nyaachuu maaltu fide wal loluu. Dhiigaf lafee qeerrotiin biyya tana tiksinee waan hin taane maaltu jira miimooris liqimsinee. Har'as nagaa dhabnee nutti hammaattee jireenyi. Wal cabsuun nun baasu yaa bu'u nageenyi. Nageenyatu waa hunda kan hin qabne kisaaraa. Diinagdee wal cimsaa Oromiyaa ijaaraa. Nagaadhaaf dursa kennaa nagaadhaan bareeda waa marti. Gad taa'aa mari'adhaa gaaddisa odaa jalatti. Gad taa'aa mari'adhaa gaaddisa odaa jalatti. Dhugaa keeti. Hedduu galatoomii badhaasaa. Thank you so much Fayyee, galatoma. Galatoma hundi keessanuu. Ijoollee ciccimtuu akkanaa immoo follow godhuudhaan ciccimsaa guys, isinis jabaadhaa, okay? Galatoma waan dhuftaniif. Maakii, ati Baay'ee galatoomii. galatoomaa. Yeroo mara nu seensistee, nu jajjabeessitee, namoota faana wal nu barsiisuu keetiin galatoomii nuuf ta'i. Fayyaa baay'ee bareeddaa, bareedinni kee addaa, Oromoo hunda kabajja, hin qooddu kutaa fi gandaan sanii fi kan yeroo mara karaa irratti kaanee kufnuu lafa ati jirtutti si bira dhufnuu dhugaadha. Hacee waa'ee Hacee dubbate duratti badhaasan mucaan sagalee rasaasaa Hacee eenyumaanuu hin madaalu. Ani seenaa isaa yoon duubatti deebi'ee ilaalu, mucaa ergaa hedduu nu dabarsee laphee ilmaan Oromoo baay'ee cabse akkasiini. Kana caalaa hin dubbadhu, duubatti deebi'ee hin aaru. Isaa wareegame Waaqayyoo lubbuu isaanii haa maaru. Kan jiru garuu Rabbi tokko nuuf haa godhu, Oromoon wal kabajee harma walii haa hodhu. Odoo nuti tokko taane garbummaan nurran turu, diinni daangadhaan seenee morma keenya muru. Galatoomi Warqinaa, mucaa sagalee addaa, atis kan Oromoon qoonne kutaa fi gandaan. Maakii, ta'i fayyaa, halkan gaarii, nagaadhaan nuuf turi siin jennaa, galatoomi. Thank you. Naa jiraadhaa hundi keessanuu. Galatooma. Ayyee, si galatooma. jaalladha. Tole. Ayyee. Jirtaa? Oomaki. Viidiyoo banadhu mee. Ay, amma wayyoo ite gaa baga Rabbi si fayyise. Ameen. Ameen, ameen. Maaliif dhaabbatte? Akkam ta'uu jirta ture? Deemuu jirta ture moo? Bilbila na jalaa dhaamuuf taanaan. Karee foonneen dhaatte sanirree guys, maal taate naan argine moo? Maal jette? Bilbila na jalaa dhaamuuf taanaan iddoo chaarjeriin jirutti siqeetan. Eessa jiraatta? Shaashmannee. Oh, Shaashamannee jennaani ormi ilaaluu dhufee jaalatee achi tafee maaltu jaalalaanii halalaa mol. Yaa, hedduun jaaladha jechuu barbaadeetti Shaashamannee. Hayyee, dhalataa achiiti moo achitti baratu jirta moo hojii achi dhaqxeeti? Dhalataadhuma Shaashmanneeti, yaa'u nama baratullee miti, hojiidhuma dhuunfaa jireenyumaaf. Okay. Amma wayyooyte? Okay dha jirta, naga qabda? Eh? Amma ati nagaa miti? Nagaa malee akka malee sirriitti wayyaa'e naa cabeera. Dhugaa yeroo jalqabaa fi ana galchitee kaatee namni biraa yeroo dubbataa ture saniffaa osoo na argitee fi na dubbifte baay'ee nama laafa. Osoo namni na bira jiraatee likkii bishaan dabbuusan takka. Eessa kuttee?